Maal dhufa. Dantaa siin qabu dhalaa meeqantami jala deemaa nama dantaa kee qabu miti si jammarin. Maal godha? Kotota isaa achumatti ari deebi amma booda. Eegete. Naan hin lolin aaree anuu duru. Duutu duuyyuu akka Anumaa maatii keenya bira taphachuu dide kaan inni illee fayya maali maali yoo duraa fayyaa hin qabu. Maal fayyadamoonni maraatadha duraanuu maraatadha dhalaa namaatirraa gadi hin taa'u dhalaa namaa akka naannesaanaayyuu anaan jee ture anumaa obboleettii teetanaayyuu. Dhibeen dhibdeedha fayyaan qabu maali naan jedhanii hahaasaanii fayyaatuma jira jedhanii haalumatti. Yoo dhibee maali kun? Akkamitti ol seenaree abbaa abboo? Akka tolseentu maal abbaa abboon waa'ee Abiraahimii jedhanii ganaa maqaa haadhaan hin argita. Akkamitti maatii amma akkamitti ol seenaree amma barsiisa. Rakkoo hin qabu ka maatii dhiisa Abiraahim. Sodaadhaa isiniin dhufee bara namni sadiisee dhufu. Isa maal isa ganaa waa'ee isaatu maqaa hin dhahin nutti. Maal Ganaa taatee waa'ee dhuftee isaa. maal taatee dhuftee jedhanii. Maal taatee dhuftee amala isaa hin beekan amala isaa hundaa'u duraan nusiitu dho'isee fi hagammaa shaffanaafii ture takka takkaan abbaa abboo bira teessee ittiin ta'u waan isaan siin jedhan tura. Viidiyoo hundaayyuu argaa jiran edaa Abiraahim nama akkanaati jechaa turan deeggarta. Bara ilma dhufa jedhanaan tamacha'u barima sodaadhaa inni illee. Ati nama maraata akkanaa jala akkam jettee teesse silaa agana turuun keetuyyuu wallaahi nama garrama. Miti kaa namni illee fayyaa hin qabu inni illee fayyaa hin qabu jedhanii akkasitti. Kun egaa fayyaa dhabe yoo Wanni fayyaa deemee beekayyuu. akka nama fayyuu ta'e mallee dhalaa wayii itti daddawwalti dhalaan bakka rumaafuu cituu diddee anillee na aari maarii na godha garatti yeroo qabadhee faataa hin beeku garuu hedduu takka na aarsa cinqii kana hunda maaluma godha jedhee isin Aboota Abiraahim tun ma'uuzubillah baay'ee nama garrama wallaahi tamma waa'ee Abiraahim ganaa asiin itti ol garagala jettee obbolummaatti ol hin beeku. Hayyaam akkamitti ol seena Amma akka itti ol seentu dantaan godhin kan godhin kan abbaa abbaa waan jiru hundaayyuu teessee itti gadi nimtaa viidiyoo isaa kan inni dhalaa wajjin taa'u kan inni dhalaa wajjin haasa'u hundaa ittiin agarsiifna kanaan ala maal gootaaf ma. Si malee guban qabu jechuudha isaan viidiyoo maal ilaalan simaatu beeka jechuudha. Isaan maalitti beekan anuman laala ani Ibraahim gana waa'ee Ibraahim maqaa dhooftee naafatu wal hin beeknu yaa. Fataa jennee maatii keenya bira tennee jiraannaa dhibee kana maaltu jaarsaa jinsi cinqa silaa. Carraadha kaa carramaatu itti na darbe. Carraa jedhanii beektee waan arganitti hin seenan yommuu duraatu waan hin taane seente amma carraa carraa dheettu. Carramaatu na godhe malee anillee jaaladheeti miti kaa rabbumaa soo duraatillee waliif nu qoode garuu egaa waliif nu qoode anillee na Kana nutu akka maatii keenya bira teenyee fataa jennee jiraachaa jirra maaltu maraataa dhalaa jala deddeemu wajjin si gubu. Amma eessa jira inni? Beekan bakka kana jira dhalaan wayii itti dawwaltee isiniin bahe dhalaan takka dawwaltee garaa qabaa eessa jirta maali Garaa qabaa. Ee rifachiiftee bar dhalaa silkimmaan isaa duratti hin godhatu bar rifachiiftee akkasitti isii bira deemee isiniin tasgabbeessaa duraa fayyaan qabu jedheeni maali maali jedheeni tasgabbeessaa jedhee isiniin biraa deeme. Ijaabaa kana dhala wayiin tuqateessi silaa maali? Dhalaan Wardaan hunduu isuma jala wardaan fiigdi. deemtu deemtu naan jette wardaan silaa numaa dhabuu hin dandeettu manuma akkuma achi deemu Isin miskiin ammoo bariisillee akkanuma godhaa ture. Miskiina maali si faana gabaabumatti wanni jedhe deebi hin deemu malee hin deemtu naan jette hin deemaa jedheeni karaa kareeni ayyeema jedheetumaan jalaa calliseetumaan amma dhookadhee jalaa dhufe malee isiin hin deemtu garatti qabattee maatii biraa maal gootaa asuma teettaa waan haadhaa hunda naa taate. Maal achi goota boqqee isaatu hin baatu ganaa. Sababii isaati malee akka wardaati silaan ta'an. Sababii isaa garuu yeroo hunda aarima dhageen. Inni fayya jennee gammachuu takka yoo wanni jenne takka homa takka gizee hunda ima gadda waanuma isaa kanaatu na rifachiisa yeroo hunda cinqima san daddabee dhufe. Dabdee seen bu'aa. Anam akkamitti ol seena maatiin Aboo wallaahi hin dhagahin abbaa abboo waan jiru hundaayyuu anaa sirraatti meshi ganaa waa'ee Abiraahimiif sitti dubbatanii abbaa abboo nuun asii Maatii maayyuu jiraatu. akkamitti ol seena. Maal dadhabbii dadhabbii nama nutti hin dhaga'amtu taate. Maal si ajeessa akkuma viidiyoo irratti argite sani waa hunda ati quban qabda natti fakkaata. Gizee dhufte san illee haala isaa agartee gizee nu bira dhufte san Abboon akkanumatti kana hunda seenee bareeda Abiraahim nama akkanaati. Viidiyoolee malaaltaa waa hunda inni bakka waanuma waanuma kana dhalaa kanaan halaaka isaa waan kanaa dhalaan abaaramee dhalaan namni waa itti godhe Dhalaan namni eebbise lafa akkaattee ta'isaa tan. waa eebbillee miti ati ashoo Eebba dhalaati dhiisu maarree maal wanni dhalaa dhala mareebu dhala mareebu maal jechuudha qoraan ta'isaatu wallaahi baay'ee Maattu jala jira garuu an fayyallee natti hin fakkaatu garuu waan Ati yooma kaan nu bar wallaahi maalumatti si cinqamee ilmee kee kanaan seente waan hin taanetti maaltu si seensisa. Namni isatti onni jedhe garuu obsuma qabaatu wayyaa na wardaanu maashaallaa obsa guddaa qabdi. Isin nama obsa qabu nama obsa qabuu fi nama beektaa sammuu qabu isin siif isin immoo tokko miti isin amma tokko cimoomta waan ta'eef siif isin tokko miti. Ati dhibee kana itti waa hunda osoo waan feete taate illee hedduu itti rifattu ati suma yaada addaati waa hunda simaatu deeman jettee natti kolfite amma dhiyoo tanallee. Takka irrumaayyuu hin kaanne bakka isin cinqii Isin cinqii isaa garuu dhiifte takka waan baratte namni amala dhalaa isaa. wanni godhe jennaan uff hedduu takka rifadhaan. Maarree ganda maa ganda taa'u eenyu si dhoorge ati amala isaa kan hunda duraan maa shaffantaaf. Maal An garuu godharee waa maal hundaa godhan viidiyoo isallee dawwalallee hima argaa, dhalaa isaa dhalaa jalallee isaa deemuu hima argaa. Anattu haasaa ture, anaa obboleettii ta'e sanattu haasaa ture Abiraahim. Ani maal godha dawwalellee himuun natti ulfaata ammuma amma sirraa ammuma amma sirraa mucaan Sirraa kun sirraa kun ka sirraa miti bara amma maraate uumama fayyaa waa hin qabu na ta'uu fakkaata. maal hin beekuraan akka wardaan faante akka hordoftoonni faante jedhanilleen Oromoon ta'ennalleen akka jettutti illee mucaan kun fayyaa hin qabu. Namaatu dur nama wajjin akka akka ture mucayyoo wayii waliin sunilleen jalaa jiraatu. Dhalaa waa itti godhinna akkuma inni dhalaa jala hima fiigu Ee dhalaa yamanii jala hima fiigu. sanitti cinqii hedduu takka keessa turanii beeytee fiidoo dur yoo laalaa kan jiraattu taate Oromoon hundi hin beeyti cinqii halaaka hedduu keessa turan Abiraahim faanti wannummaan sun biiftuu jedhanii mucayyoo wayiiti yoo ka beeytu taate durarraa yoo hordofaa jiraattu taate. Maal durarraa hordofaa naagumaatu waan kanas seenteen beeka malee ani saa'u maalitti isa beeka? Waan addaa dibu mucayyoo san irraa shakkee anillee mucayyoo san shakkee maal waa itti godhuun ooltu mucayyoon jaalattee Inde eessaa dhufte si? Eessaa dhufte? asumaa dhufeen eeba deeshaa Qoosoo deebisiin hin jedhin gaaf sanuma osoo an sitti himu deemte Waan hin amma taanetti akkamitti dhufte? seente. Maal godha Kotota isaa achumatti ali deebi amma booda. duraatu rirrifataa jira isinillee Sitti hime nama bara yeroo jalqabaas maa deemte? maatillee nama Siin akkanumatti ta'uu nan namni kun lolanii siin ta'uu siin jedhee ture mee? Hunduu akkasumedha maal godha Ammas kotota isaa achumatti ali deebi haa? Kotota maaltu Dhageette? jiraan uffata kiyya Uffata bichaa kee Amma bitee booda waa'ee Abiraahim dubbattee Usi jiraadhu amma obbolummaa siin jireenya kee beekna. dhageette? Ayyaa mitiin faantilleen akkanuma naan lolaniire. Bakka siin hin lolle dhufee maqaa kee siin dhabne dhageette? Ayyee suma rabbi achitti narraa. Ayyee sirraa dhaabaa hin dubbatu hin dhufaan. Waa hundaan Dhageesse? tasgabbeessinaa gandalleen tasgabbeessinaati. Bakka kanaafuu waan jiru asuma Waan jiru teennee hundaa asumatti jaarsummaa siif waan ilaallu hin furmaata jiru kenna. wanni ati achi dhayitee barbaaddus hin jiru. Jireenya kee asumatti itti fufi amma booda jireenya kee qofa si jiraadhu. Haaraan amma hin deemu gurgurtaa. Inni sootiras ofii jaalattee jala deemte. Amma dheengadda argee viidiyoo nama biraa wajjin laxxafin. Kun hin ta'u ati maal jaartii nama tokkoo taa'e. Inni dhalaa Baatii kanarraa ramadaanati waan immoo zannii baduun hin ta'u dhageettemi. Kanaafuu Duraan waan hangafni namaan jedhu diddeet deemte. Idmee kana waan hin taane seentee Tuffiinis- amma akkana ka'uun ta'e. Kottu seen ammaa seenu kottu. Seen amma akkatti hirrifatanii Amma akkuma amma seentu seensisi Amma shantan. seenu bee karaa deemaa dhuftee seetifuu dadhabde. Seen amma dhiisi isa dhiisi. Kai seen amma waan kanaa Inni takkitti dantaa siin yaadina qabu yaa. osoo dantaa sii qabaate qaata dhufe. Haara amma dhufaa inni illee maal waan Maal dhufa? Wallaahi dantaa siin qabu dhalaa meeqantami jala deemaa nama dantaa kee qabu miti jammariin. Dhala maatu irraa maraate waan kanaa beekee. Kai seensi bakka aseentu. Kai seen amma seen amma. Aseentu seeni kai. Amma seenta jedhu. Bakka Aseentu waan jiru seensisi mee. hundaayyuu si ilaalla. Rabbummaan sanarraa qabu. Xiyya noommeessa jira reetii. Itiyyaan bishaan deemanii hin dhufanii itiyyallee naasirraa tasgabbeessaa yaa ilmoon tiyya akkana miidhamu jirtu jette amma isin wal geessu. Xiyyalleen akkasuma dhangaa'ee barmaatee anumaatu sodaata malee. isaan Siitu kan sodaata lolan kaa siitu isaa baalagii kana waa meeqa shaffantee dinin teessaa tuuyu wallaahi nama garramta akka tokko tokko yoo laalu maas ta'a. Rarraata waa'ee Abiraahim dubbattee obbolummaatti wal ilaallu ishee Ayyaa. Amma booda Abiraahim jinni sii jettuun dhaga'in.